Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya otoo seenaa ofii hin haasa'in dura namoonni faayidaa baamiyaa adda addaa qaban dhugaa dubbachuu fi namoonni baay'ee fuula keessan furdisuuf yookaan immoo fuulli keessan akka bareeduuf baamiyaa faayidaa akka qabuun beektanii namoota qoricha adda addaa fa'aa bitaniitu akka fuulli isaanii furdatu godhanii jiranii garuu yoo barbaadan koomentii jalatti naa barreessaa faayidaa isaa akkamitti akka itti fayyadamtanii fi maal akka inni fayyadu baamiyaa isinitti himaa. Oke seenaa obboleettii keenya akkas jedha. Ani mana namaa jiraachaa ture. Yeroo Itoophiyaa jiru mana namaa keessa waggaa 3 jiraadhee harmee kiyya gargaaraa ture. Manni ani ture haati manaa sun biyya Arabaa jirti. Isheen biyya Arabaa osoo hin deemin dura ishumatu na guddifate. Ani mana ishee waggaa 7 ol jiraadheera durumaanuu jechuu kiyya. Erga isheen deemtee garuu mucaa durbaa tokko waan qabduu fi mana ishee keessa waggaa 3 taa'ee mucaa ishee guddise. Erga isheen biyya Arabaa deemtee booda abbaan manaa ishee qabeenya adda addaa horatee mana ijaaree konkolaataallee bitee jira. Isheen amma gara biyyaa galuufi guyyaa takka osoo halkan rafaa jiru fincaan ta'uu abjuu ta'uu osoo hin beekin kanuma dhaqee isa qabadhe bichaa arge. Inni garuu akka haadha manaa yookaan jaalallee osoo hin taane akka fira isaatti na ilaala ture. Halkan sana abjuu natti fakkaata. Addunyaa lammaffaa arge. Anis durba waan ta'eef innis baay'ee gammade. Kanuma waliin jiraachuu halkan suusii nutti ta'ee waliin buluu ooluu eegalle. Osuma kanaan jirru isheenis gara biyya Arabaa si fida. Ani biyya gala waan ta'eef naan jette. Anis ishee argadhee niiree kan biyyaa bahuu harmee kiyya mana ijaaruu barbaada jedheeni. Isheenis ishee jettee bakkuma ofii teessu sana na fiddee galuuf kaate. Abbaan manaa ishee halkan isheen natti himte sanaa kaasee lakki hin deemu jedhee natti hime. Anis lakki hin deema harmee kiyya jijjiira jedhee innis lakki ani baay'ee si jaaladha waan ta'eef akka ati na biraa deemtu hin barbaadu naan jedhe. Kanuma keessa isheen hin gala jennaani lakki kallattii manni keenya jiru diigamuu hin oolu. Kanaafuu hin beekanii biyya namaatti deddeebi'uurra taa'ii hojjedhu jedhe. Kunis tooftaa isheen achi turtu itti malate. Anis osuma kanaan jiru guyyaa takka ni ulfaa'e. Akka ulfaa'e bare. Mana akiimis yeroo deemu isaanis natti himani. Anis ulfaa'ee jira akkam godha jennaan argadhee niiree baga ulfoofte naan jedhe sodaa tokko malee osoo isheetti illee hin dubbati waggaa hamma kanaa waliin jiraachuu keenya baay'ee ofitti ishee maha. Haa ta'uuti inni garuu isheen irratti guyyaa takka illee shakkitee hin beektu. Osoo hin shakkiin waggaa fi ji'a 2 yookaas baatii 2 waliin jiraanne. Kanuma keessaa namni nutti shakke mucaan ulfamoo furdoomoo boriciimoo jechuu eegalan. Innis akka namni nutti baruu fi bakka deemu hundaa na qabatee deemu na fudhatee bakka cidhaa du'a gahuu bakka namoota adda addaa deemu na fudhatee deemu jalqabe. Kunis hariiroo itti uummanni baru jechuu isaati. Namnis nutti shakkuu eegale. Egaa ni beektu mitiiree haala biyya keenya namni keenya suuraa kaasee itti erge. Isheenis maarree mucayyoon ergina bira ergiltee turteetti. Anumatu guddise. Kanaafuu inni waan kanatti ishee hin yaadu jette. Lakki mucaan ulfa usuma jedhanii isheen garuu fudhachuu hin dandeenye. Maaliif isallee baay'ee waan jaalatu wal biraa qabu waan ta'eef guyyaa takka illee shakkitee hin beektu. Anis guyyaa takka maallaqa naaf kenne ulfa kana ofirraa baasuu barbaada malee ani siif dahuu hin barbaadu. Haati manaa kee baay'ee si jaalatti jedheen. Innis ani isheen jaaladhu isheen na jaallata malee jedheeni. Kanuma keessa itti jijjiiramaa dhufe. Halkan takka yeroo isheen silkii daawwaltu irraa kaasuu dide. Isheenis maaf kaasuu didde jettee yeroo barreessituu fi na dabbaree jira natti hin daawwaliin jedhe. Maali sii dhufuuree na yaadde jetteen maal si yaada jireenyi bitaa nutti gale isheetiin jedhe.
innis osuma kanaan itti taphachaa jiru halkan tokko obboleessi ishee hojjetaa mootummaa waan ta'eef halkan keessa sa'aatii 2tti dhufee bunni hin jiru jedhee nu gaafate. Innis icciitii keenya akka fudhachuu dhufe baree nan dhokadhe garaa kiyya ilaaluu dhufe jedhee battaluma dhokadheen maaliif na dhokatte naan jedhe lakki mataa wayii na dhukkuba jedhe. Isattillee gadi bahee buna danfisee fi innis waan manicha keessa jiru hunda viidiyoo waraabbatee suuraa kaafatee meeshaa manichaa fi istaayilii manicha hunda keessa jiru suuraa kaafatee deeme. Manni kun har'aa booda seera jala ooleera jedhe gurguramuu yookaan bitamuu namni gurguree fi namni bite akka itti gaafatamu innis abbaa manaa sanaa yookaas namicha ani waliin jiraadhu akka mallatteessu dirqama isarra kaa'e. Innis dirqama waan ta'eef qabeenya obboleettii isaa yookaan qabeenya haadha manaa isa kanaati waan ta'eef hin mallatteesse. Achumarraan akka feete ta'uu dandeessa jedhe abbaa manaa kiyyaan. Isheenis torbee otoo hin guutiin halkan sa'aatii 3 osoo teenyee buna dhugaa jirru abbaa warraa kiyya waliin jechuu kooti. Isheenis uftee nurraan baate akkam jirtanii nagaa keessan nuun jette. Nutis baay'ee rifannee oluma kanee gadi teenye. Maal akkamittiin ufte booleetii eenyus si baase naan jedhe. Amma boolee nan gaafatiin haadha manaa kee fudhattee baa'uu dandeessa naan jette. Innis battalumaa waan godhu waan dhabee fi dhiifama ishee gaafachuu yaalus isheen garuu qaama seeraallee fidattee waan ufteef dhiifamni hin jiru jette. Battalumaan darbitee mana sana keessaa nu baaste. Anis halkan sanaa ulfa waan ta'eef baay'ee takkanatti dukkanaa'e. Guyyaanis halkanis waliisaa wallaale. Maaliif qabeenya gaarii jireenya gaarii jiraachuu bare waan ta'eef eessa akka jiran. Innis battalumaan maallaqa baankiitti waan qabuu fi magaala xiqqoo wayii tokko keessa kataatu deeme mana nuu kireesse. Anis achitti mucaa ilmaa tokko godhee mucaan kiyya yeroo jabaatu harmee kiyyatti kenne gara biyya Arabaa deema osuman jechaa jiru haati manaa isaa waraqaa nikaa irraa buusu itti fide. Innis dhiifamni akka hin jirre baree battalumaan nikaashee irraa buuse. Nikaa irraa buusee booda qabeenya ani hojjedhe yookaas mana si ijaare yoo tolte keessaa waanaa kenne jennaan waan tokko argachuu hin dandeessu jettee harka qullaa isa gashite. Kana kan godhe obboleessa ishee kaa hojjetaa mootummaa ta'e sanaa akka isa ta'e ni beekna. Akkaataatti inni akkana godhees ni beekna. Garuu waa gochuu hin dandeenyu. Abbaan manaa kiyyaa dura rifatee mallatteesse waan ta'eef harka isaa duwwaa galee jira. Anis kadhee yeroo mucaan kiyya naa jabaattu harmee kiyyatti kennee gara biyya Arabaa deeme. Anis kanaa booda nuuf darbe jedhee abbaa manaa kiyyatti maallaqa waggaa 3 erge. Innis osuma hojjechaa jiru mana ajaa'ibaa tokko nuu ijaare. Baajaajis nuu bite. Anis gara biyyaa hin gala yeroo isaatiin jedhu manni keenya kan ijaaranne suni bakki isaa nigidiif hojiif waa tokko tokkoof hin ta'u. Gara duubaarra waan ta'eef kanaafuu lafa fuulduraa akka bitannu ittuma nuuf jabaadhu naan jedhe. Anis ishi jedheen waggaa baay'ee dabaladhe. Har'a biyya Arabaa kana keessa waggaa hedduu jiraachaa jira. Guyyaa tokko osuman isaaf daawwalee battaluma ani ka'een suuraa intala wayii tokko iimoorra kaawwatte. Amma osoon akkam ta'e isiniif wayyaree guyyaanis halkanis natti dukkanaa'e. Maaliif intala kana irra keessa jennaan siif gala jedhee natti barreesse. Achumarraan bilookkii na godhee deeme. Anis gara biyyaa galuuf murteesse. Halkan tokko madaamii kiyyaa namatu dhukkubsata yookaas abbaa manaa kiyyatu reebame jedheen isa ilaaluu deema jedhee madaamiin kiyyas eeyyama ji'a 3 naaf laattee gara Itoophiyaa gale. Yeroo dhufu haadha manaa isaa da'umsa jala geessetti. Edaa inni battaluma ani deemeen fuudhee jira. Kunoo naaf deebidhee miiree hojii ani hojjedhe. Kanaafuu anis guyyaa sana mana sanatti yoo ol seenu intaloon morma kiyya qabdee gadi na darbatte. Rakkoon maali jennaan manni mana kiyya abbaan manaallee kiyyaa narraa bahi seera eeginaan jette. Anis waa tokko gaafachuu hin danda'u duraanillee haati kiyya rakkattuu waan taateef waa tokko naaf gochuu hin dandeessu. Kan isin ajaa'ibu haadha kiyyaaf qorqorroo luukii tokko hin ijaarre. Har'a bakkatti baqadhu eessa jedhee ala bahee nan iyye. Uummanni naannoo sanaas yaa'ee maaliif akkas goota qabeenyi kan isheeti jedhe. Anis yeroo namni akkas naan jedhu waan argadhu wayii natti fakkaate baay'ee gammade. Garuu waan takka argachuu hin dandeenye. Har'allee guyyaa gaafa sanaa yoo yaadadhu gadda cimaan natti dhagahama. Abbaa manaa kiyyaa yookaas abbaa manaa biratti haadha manaa irraa
adda baase ani har'a dhabeen jira akkuma isheerraa adda baase narraas nama biraa adda baase battalumaan osoo rakkoo cimaa keessa jiru gara biyya Arabaatti namni wayii maallaqa nasii kenna deeminaan jedhe anis gara biyya Dubaahii deemee har'a harmee kiyyaaf mana ajaa'ibaa ijaareera garuu abbaa mana argadha jireenya argadha jedhee hin yaadu akkasitti dafqa kiyya waggaa meeqaa ganamee jira kanaafuu anamoo badiin isa jettanii yaaddu ani akka yaadutti waanuma ani hojjedhe yookaas waanuma ani facaasetu naaf deebi'e jedheen yaada jedha barreeffamni kuni namatu maxxansee jira barreeffamni kun barreeffama dheeraadha dhugaa dubbachuufi an akka yaada kiyyaatti obboleetti keenya waanuma ati gootetu siif deebi'e jedhee yaada dafqa namaa kallattii tokkoon gaafa nyaachuuf jennu rabbiin immoo osoo nuti kan namaa sanaa hin nyaatiin osoo nuti yaalii gochaa jirru keenyarraa nu darbataa jechuudha kanaaf namoonni yaalii akkasii keessa jirtanillee obboleetti keenya kanarraa barumsa ajaa'ibaa fudhattu dafqa namaa nyaachuuf yaaliina ka tokko kushinaa Arabaa keessatti itti gubatee waan adda addaa ta'e ilmaayyuu hin danda'amu isheeniyyuu goyoomte dhiiste malee amantalli kun yookaas immoo rabbumatu waanuma isheen jireenya isaanii jeeqxe diigdeef rabbiin immoo ka ishee diige yoo ta'e malee qabeenya haga tokko argachuu dandeessi ture gin yoo guutummaa guutuutti maqaa isaa yoo ta'e argachuu hin dandeessu jechuudha yoo obboleessi gaariin tokko yoo nam sodaatamu hin jiru yoo ta'e harka qullaa galta kanaafuu obboleetti keenya kanarraa barumsa hedduu fudhattu jedhee yaada dhugaa dubbachuuf waanuma isheen facaastetu haammattee ammallee umriin kiyya biyya namaa keessatti deemaa jira jettiin ganaa biyya galee jireenya aabbadhaa waa tokko godhaa hin yaadu jette maaliifire takka takka jireenyi nama jalaa inca gangarama yookaas immoo nama jalaatti bakka dukkanaa jechuudha inna namoonni yaalii akkasii gochuu jirtan yoo jiraattanillee asumarraan barumsa obboleetti keenyarraa fudhan amsa kiyya